الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسين كأنك تفسيرا درسين كلاني لما فادا سوى يوكان أدو غرتني نبي الله آدم كيس جر أدو إساني ربين كأن مفكن ناجر سبحانه وتعالى. قصان توني غرتني سورة هدو كيسة دبتمته سنرى سوراتنا أعرافي حجري إسرائي كهفي طه صادي غرتني سورة تربة يجو تناولي سورة تربة كيسة ربين كأن غرتني دبته قصة نبي الله آدم اتددبئ دبته يجو bakka garitti dheeressee bakka garitti gabaabse bareechee dubbate rabbiin kenna kalaamni isaa bareedaadha subhaanahu wa ta'aala. Haga tokko irraa fudhannee jirra beeytanii ayata tokkoof lama sadi gartanii irraa fudhannee jirra jecha rabbi irraa subhaanahu wa ta'aala. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. هذا بكا كانت الرافد النجرة ربك إنما الجنة. قال الله سبحانه قال الله جده فعل قولك أنا الله يا آدم يا آدم هو جدين يا حرفين دعاتي آدم منادى maqaa waame jechuu isma alcalamiin akkuma gartanii yaa Nuuxu jedhu yaa Luuxu yaa Ibraahiimu jedhee maqaa waamutti gartanii Aadamiin illee Rabbiin maqaa waame abbaa bashara kanaa. Nabi Muhammadiin ammoo wasfiidhaan waame sifa isaan qabanii waame jechuu nubuwwaa fi risaalaa yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuhan rasuulu jedhee. Maal jedhaan rabbiin kenna gartanii yaan harfi nidaa'ati aadamu gartaniitti ni munaadaadha. Anbi'uhum jedhaan wani rabbiin kenna itti lallabeef kana. Maleekotaa fi miijaroota kanaa fi bi'asmaa'ihim maqoota gartaniitiin immoo tunuu wantoota kanaa himiif jedheen. Zaata gartaniitiin almacruudati ala almalaa'ikati facajazuu canhaa. Wantoota gartanii maleeykota irra fidamee maleeykonni maqaa isii himuu dadhaban tana himiifi jedheen rabbiin. Maaliif liyadhara lahum fadluka ga fadliin kee gartaniitiniin immoo tunuu haa mul'atuufi haa ifa galuufi. Falammaa anba'ahum waytuma gartanii Aadam isaaniif hime bi'asmaa'ihim maqoota gartaniitiniin immoo tunuu wantoota isaan wallaalanii kana waytuma isaanii hime tabayyana lahum maleeykotaaf ifa gale fadlu aadama darajaan aadam qabu nama fadlii qabu tahuu beekan khaliifaan khaliifaa ajaa'ibaati jechuu beekan rabbiinuu fadlii isaa mul'isuuf barsiise yoo duraatu wanni gartanii rabbiin kenne isa barsiiseef fadlii isaa gartanii fadlii inni qabu gartaniitiin darajaa isaa mul'isuudhaaf. Waan birootiinillee mul'isuu hin danda'a Rabbiin, haa ta'u malee ilmiidhaan mul'ise. Namni tokko yoo dhabamarraa argameetiniin jedhe waa baratuu qabaadha. Aadam dhabama keessa ture. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ثم كان شيئا مذكورا. Dhabama keessa tureet ka waa tokko gartaniin jedhamin, eegas agartanii shay'an mazkuur tahe, agartanii maqaa gartanii kana moggaafame. Aadam jechuu khaliifaa jechuu, khaliifaan laqabaadha. Aadam ammoo gartanii ismal alami, khaliifaan ammoo gartanii ismal laqabii, gartanii laqabaadha suni. Gartanii Aadam alama maqaa isaati gartaniitini. Namni tokko yoo dhabamarraa argame waa baratuu qabaadha. Fadliin isaa gartaniitiniin immoo ka mul'atu, darajaa gartaniitiniin ka qabaatuun yoo waa barate. Yoo waan beekin agartaniitiniin fadlii wahiituun qabuu jechuu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyicha irratti wayta buusu maal jedheen? Jalqaba gartaniitiniin waan bu'ee keessatti: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الإنسان كان تفسير تقرتي agartaniitiniin immootunu عام أريد به الخاص yookaan خصوص عامي gartanii khusuusni itti fedhamellee hin jedhan. Eenyu suni gartanii? علم الإنسان aadamitti illee warra fassaru jiraachitti. Warri gariin agartee jinsii gartanii godha, jinsii godhutu irra gaariidha. Agartaniitiin mufassirtoonni qawlii kanallee hin qaban jechuu irratti dammaysuudhaaf. علم الإنسان ما لم يعلم jechuun aadamiin barsiise Rabbii waan inni hin beeyne jechuu. Aadamiin barsiisuun beekigaa. Tolli Rabbi gartanii aadamii oole kun ilmaan illee hin dhaqqaba. Wanni Rabbi gartaniitiniin immoo tunu abbaa namaatii tahe ilmaallee tahee jira jechuudha gartanii. Waan inni faarfameen inni illee faarfamaan jechuudha. Ilmi yoo ka duuka deemu tahe. Akkasuma gartaniitiin yoo namichi gartaniitiin immoo tunu waan arrabsamuun qabaate, akkasuma gartanii arrabni sun ilma isaallee hin dhaqqaba jechuudha. Yoo ka inni karaa gartanii abbootaa filatee karaa san ka deemu taate, arrabni abboota isaa dhaqqabe suni ilma karaa san deemellee ima dhaqqabaa jechuu. Akkuma dubbatuuf teennu yoo Rabbi fedhe qissaa banii Israa'el keessatti jechuudha, gartanii ilmaan gartanii Israa'el irraa wayita haasa'u jechaadha. Amma duuba fadliin Rabbiin aadamii ta'e kun ilmaan isaallee hin dhaqqabaa jecha. Asitti Rabbiin kenna gartanii fadlii aadamii maaliin mul'isaatiin hin jira? Ilmiidhaani jechuudha. Ilmiin sharafa gartaniitiin hin guddaadha. Ulfinna guddaa. Wanni inni gartaniitiin hin maleeykota caaluun mul'ateen maali? Ilmiidhaani jechuudha. Ilmiin nama wal caalchisa, nama qofaa miti. Haywaanaa wal caalchisaa jechuudha. Gartanii nama waa dalagatu keessatti fardi yaabbii beekuuf kan beeyne, harreen fe'aa beeytuuf tan beeyne, akkasuma gartaniitiniin immoo tunu wantoonni biroo jechuudha. Ka gartanii beekuu fi kan beeyne, gartanii hojii beekuu fi kan beeyne garagara jechuudha. Ilmitu garagara godhe. Akasii haywaanaa, haywaana keessaa gartanii irra gad aanaan agartanii sareedha. Saree gartaniitiin wal caalchisa. Saree gartaniitiin al'oola beeytuu fi tabarsiifamte jechuudha. Tan beeyne gartanii garagara. Wanni gartaniitiin sareen al'oola beeytu al'oolte, barsiifamte al'oolte hin nyaatama shar'itti. Wanni ammoo gartaniitiin immoo tunuu sareen al'oolan beeyne gartanii qabde hin nyaatamu shar'itti. مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم jedhe Rabbi. Saree gartaniitiin hin barsiifamte waan isiin isinii qabdeetiin jette nyaadhaa jedhe. Taan hoo gartaniitiin hin nyaatamu jecha hadiisa keessatti illee dhufee jira. Waan al'oolatteetiin hin jette jedhaniin Adiyyi ibni Haatimi Rasuul saree kee ka barateen agartanii waan al'oolatte nyaadhu jedhaniin. Waan ammoo garteettiniin saree gartaniitiin hin barsiifamiin al'oolame gartanii hin nyaatin jedheen agartaniiti. Kanaafuu haywaanallee wal caalchisaa jechaadha ilmiin. Ilmiin waan guddaadha. Kanaafuu gartaniitiin immoo Rabbiin kenna maqaama kanatti fadlii gartaniitiin Aadam wanni mul'iseen agartaniitiin immoo tunuu ilmiidhaani jechuudha. Nabiyyallaahi Yuusufiin sababaan agartanii inni sijnii keessaa baheen ilmiidha agartanii. Sababaan inni ammoo sijnii seeneef hidhaa seeneef sababa gartaniitiin immoo bareedumaati jechuudha. Bareeduma isaati jechuudha. Bareeduma Rabbi isaa kenne, bareeduma guddoo kenneefi sababa san agartanii hidhaa seene. Hidhaa san keessa ammoo wanni baheen sababa ilmiiti. Kun agartanii bakka san irratti yoo Rabbi fedhe gartaniitiin immoo tunuugaa irratti dubbanna jechaadha agartanii. Idha walumaa galatti addunyaan walii galtee jirti har'a barmoonni akka gartaniitiin immoo sadarkaa guddaa qabu jechuudha. Rabbiin kenna Aadamiin eega dhabama irraa gartanii argamsiise barumsa kenneef jechuudha. Barumsa gartanii ufii kenneef. Ufii barsiise immoo laala. Maal wayte jedhu wacallama Aadama, faacilli gartanii allama akkuma darsii dabre keessatti dubbanne Allahi jechuudha. Idan fahuwa almucallimu gartanii. Jalqabni gartaniitiin immoo barsiisaadha Allahi jechaadha. Eenyuun barsiise? Aadamiin barsiise jechuudha. Barataa Rabbiiti jechuun Rabbi irraa agartaniitiin hin barate. Hadiisa keessatti dhufee jira. Aadam agartanii nabiyyuun mu'allamuun mukallamuun jechuun agartanii barsiifamaadha. Rabbitu barsiisee jechuudha. Kanaafuu gartaniitiin namni kadhatuu qaba Rabbii fi yaa ka Aadamiin barsiisee hoona barsiisi jedhee afaan Arabaatiin illee yoo kadhate, yaa mu'allima Aadama wa Ibraahiima callimni yookaan callimnaa jedhee, akka maqaamni gartanii faradutti ifraadaa fi jam'ii godhu, nu barsiisi na barsiisillee yoo jedhe gartaniitiin immoo barbaachisaadha jechuudha. Idan fadliin ilmiidha agartanii sharafni isiin qabdu waan xiqqaami jechuudha. Asitti gartaniitiin maleeykonni isaaf agartaniitiin aqarraruudhaaf ta'etti jechaadha agartaniitiin sababa ilmii isaa. Falammaa anba'ahum, waytuma gartaniitiin Aadam isaanii hime, bi'asmaa'ihim bihaan jenne ilaala agartanii. Haadhaa yusammaa idhaaran fi maqaamil idmaari, bakka silaa damiiraan dhufu isma zaahiriin dhufe jechaadha agartaniitiin. Maqoonni waan inni himee kuni gartanii waan gugurdaa tahuudha agartanii ibsaa jechuudha. Waytuma gartanii Aadam isaaniif hime maqoota gartanii waan isaan maleeykotarra fidamee maleeykonni himuu dadhabdee san agartaniitiniin immoo tabayyana lil malaa'ikati fadlu Aadama alayhim. Akka Aadam agartanii khaliifaan kun isaan caalu beekan maleeykonni. Khaliifaan kun khaliifaa ajaa'ibaa tahuudha hubatan. Qaala hin jedheen Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala agartaniitiniin immoo tunu maleeykotaan, alam aqul lakum, sila isiniin hin jenne jedheen. Hamzaan agartanii istifhaama, istifhaamni taqriiriidha. Agartanii lamiin harfu nafii wa jazmi wa qalbi mabniyatun ala sukuuni, aqul fi'lu mudaari'un majzuumun biha agartanii isiidhaan jazzamame. Laamiin qul jedhu kun ammoo gartanii mudgamun fi laami lakum, laamii lakumii keessatti idgaama ta'ee qubee tokkocha jajjaba ta'eetiin dubbifama. Aqul lakum jedhamee gartanii maaliif qubeen kun makhraja tokkocha keessaa waan ba'uuf, makhraja tokkotti yeroo lama deebi'uu waan ulfaatuuf, idgaamni waan khiffaa qabuuf, kanaaf agartaniitiin yeroo takka dubbatanii bira taranii jechuudha. Kalaamni Arabaa mawzuun agartaniitiin madaallii qaba. Kalaama gartaniitiin immoo tunuu kalaama hundaa oliiti. Kalaamni gartaniitiin immoo tunuu itti qixxaatu hin jirre san tahuu caalaan Qur'aanaa isaan bu'uudha. Agartanii caalaan ambiyootaa gartaniitiin immoo tunuu afaan kana keessa dhalatee, kanarraa dhalatee gartanii kana dubbatudha. Rabbiin kenna gartaniitiin akki jedheen maleekotaan, sila isiniin hin jenne. Istifaamni taqriira akkuma jenne gartanii lakum jedhe ammoo gartanii ziyaadaa taqriiraatiifi kuni gartaniitiin tawkiidha. Akkuma gartanii qissaa Nabiyyallaahi gartaniitiin immoo tunuu Muusaa fi Khadar keessatti dhufe, taraa duraa gartanii alam aqul laka jedheen, alam aqul jedheen agartanii. Yoo lamuu gartaniitiin qaala alam aqul laka jedheen agartanii tawkiida agartanii tawkiida kenniti jechuudha. Sila gartanii isiniin hin jenne, inni a'lamu, ani gartanii hin beeka isiniin hin jenne, ghayba samaawaati wal ardi, waan samaawaataa dachii keessa fagaate, waan dachii fi samaawaata keessatti dhokate beeka isiniin hin jenne. Ka waan agartanii fagaate beeku waan agartaniitiin nama bira jiraa hoo beekuun isaa min baabin awlaadha agartaniitiin shakkii wahii wayi qaba. Kuni ghaybaa jechuun agartaniitiin immoo tunu nisbaa kennatti, nisbaa agartanii makhluuqaatitti malee. Rabbi irraa wanni fagaatu tokkolleen hin jiru subhaanahu wa ta'aala. Ma'anaa ghaybi jechuu dubbannee jirra jalqaba suuraa tanaatitti alladhiina yu'minuuna bilghaybi. Ghaybiin masdara ghaaba yaghiibu ghaybaniiti gartanii. Maa ghaabaa jechuudha gartaniitini. Maa ghaaba fi samaawaati wal ardiidha jechuu waan ijjiin agarre gartanii ghaybii jedhaniin. Waan ijji agartu waan nama bira jiru gartanii shahaadaa jedhama gartaniitini. Inni caalimul ghaybi wa shahaadaadha bakka hedduutti qur'aana keessatti akkuma deebiseetiin hin jedhe. Umuuma san keessa ammas agartaniitiniin immoo tunuu khaasiillee irratti attafe maal jedhee wa aclamu in beeka isiniin hin jenne maa tubduuna waan isin mul'iftanii fi aartanii ayyan kaana waan isin ol mul'iftanii dubbattaniif jechaadha. Wamaa kuntum taktumuuna waan isin taatan kadhooysitan illee wanni isaan mul'isan jecha sani gartanii atajcalu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku ddimaa'a wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka jechuu sani wanni isaan mul'isan akkasuma waan biroollee jechuu umuuma gartanii maaliif maf'uula gartaniitiniin immoo tubduunaan dubbannere maf'uula gatuu maqaama akkanaa keessatti gartanii umuuma kenna jechaadha. Haa ta'u malee waan siyaaqa kana keessaa argannu keessatti wanni isaan mul'ifatan wanni isaan mul'isaniitiin hin jedhan jecha kana jechuu. أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Wanni isaan dhoysan hoo gartaniitiin immoo ayyan kaana umuuma kunillee gartanii. Homa dhoysanuu haa dhoysanii rabbiin hin beeka gartanii waan makluuqni ol baasee fi waan makluuqni dhoysanillee gartanii hin beeka. San keessaa wanni isaan dhoysan ka jedhan agartaniitiin immoo tunu rabbiin dachii tana keessatti gartanii hin uumu rabbiin makluuqan uumu khalqii gartaniitiin hin biroon uumu kanu caalu jechaa gartanii kana qalbii keessatti dhoyfatan jedhan Allahu a'lam agartanii. إذن أغرتني ما وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون كني تخصيص بعد تعميم جتشا مالف عموم غيب السماوات والأرض كيس جراري كن اللي غرتني تنين موتن وأعلمون أغرتني معطوف على أعلم الأول أعلم درارة أتفهم جتشو أغرتني ووتين حرف عطفتي عطف جملة على أغرتني تنين جملة جتشان أغرتني تنين فعل مضارع على أعلمون أغرتني همزان همزة أغرتني مضارعات يجو أصل فعلي عليم أغرتني دوب أغرتني تنين موتنو آياني تني كان فكاتي جتشار أغرتني تنين إيغس ربين كن سبحانه وتعالى أكجدو وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس jennee jedha rabbiin yookaan iziin agartaniitiniin immootunu muqaddaratti hajamti. Eessarratti axxafame gartaniitiniin immoo izii duraarratti axxafame. وإذ قال ربك للملائكة جتشو سنرت أتفهم غرتني أطفى غرتني قصة على قصة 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 رت غرتني تنين أطفى قصة درا غرتني تنين موتنو آدمين أغرتني uumuu sani khabara suni gartaniitiniin immootunu qissaa gartaniitiniin dabarte irratti qissaa dhuftu tana gartanii axxafaa jiraa jechuudha. Mee dubbadhu yaa Muhammadii hoo ummata keetitti geessi jecha wazkuriin hin qaddarama ga. Yaadadhaa mee yookaan wazkuru yaadadha wazkur dubbadhu yaa Muhammadii hoo yeroo gartaniitiniin jenne lil malaa'ikati maleeykota wayta jenne haasoyni maleeykota wajjiniga usjuduu hamzaan agartanii usjuduudha hamzatal wasli jecha dammatti qaraata osoo lafaa kaafte usjuduu jetta malee isjuduu yookaa asjuduun jettu gartaniitini maaliif agartanii saalisal ficliin jala deema jiimattiin dammaadha hamzaalleen isii jala deemtee jechuudha akka gartanii usluk jechuuti gartanii yookaa uslukuu usjuduu gartaniitiniin sujuuda eenyuuf li aadama aadamiif agartaniitiniin sujuuda jedheen agartaniitiniin sujuudni kun lugawiyyii moo sharciyyiidha warri gartee lugawiyyii jedhullee hin jira bimacnaa agartanii tawaada'a ma'anaa tawaadu'aa godhan agartanii khudu'a ufugaqqabaa jechuu sujuuda jechuun khudu'a godha aadamiif agartaniitiniin ufugaqqaba tahiyyatan wa ta'ziiman isa kabajuu jecha warri gariin ammoo gartanii sharciyyimaa kama gartanii fuula lafa kaayan kana jedhan gartanii. Kanatu irra mul'ata, rabbumatu beeka. Maaliif agartaniitiniin immoo tunu shar'ii keessatti gartaniitiniin immoo tunu kalaama shar'ii keessatti ma'nama shar'ii irratti hammalutu caala malee gartaniitiniin kalaama luga irratti hammaluun agartaniin barbaachisu waan ta'eef gartanii. Sujuudni beekamaan agartanii shar'iichuma jecha akkam agartanii fuula ofii lafa kaayan kana. Shar'ii warra duraa keessatti gartanii jaa'iza gartanii hin baqqa'a jechuudha gartaniitiin. Akkuma gartaniitiin immoo tunuu oduu nabiyyallaahi Yuusuf keessattuu dhufe. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا jedhe gartanii. Amma shar'ii kenna keessatti غير جائز gartanii hin baqqa'u, shar'ii kenna keessatti hin baqqa'u gartanii. أما في شرعنا هذا فالله قد شرع لنا ألا نسجد لغيره، كما fedheefuu sujuuduun hin ta'u shar'ii kenna keessatti، لا سجود تكريم ولا سجود عبادة. Sujuudni kun amma asitti akkuma jenne sujuuda gartanii تكريم وليس سجود عبادة gaa. Ka amma gartanii maleeykonni aadamii sujuudan kun sujuuda gartaniitiin kabajaati malee ka cibaadaatii miti. Ammoo shar'ii kenna keessatti sujuuda takriimaa tahe, sujuuda cibaadaa tahe hin baqqa'u gartanii, nama kama fedheefuu sujuuduun agartanii. Hadiisa keessatti dhufee jira، وإن كان فيه gartanii شيء من المقال: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها jechuutu jira gartanii. Osoo sujuudni gayrii rabbiitii ka ta'u taate jaartiidhaan agartee jaarsa keetii sujuudi jedhee ajajaa jedhan rasuuli صلى الله عليه وسلم. إذن فالسجود لغير الله كفر، kufriidha jechuudha gartaniitiin. وإن لم يعتقد cibaadaadha jedheellee sujuuduu baatu takriimaafuu haa ta'u gartanii. Artaniitiin qasdiin isaan laalamu jechuudha. Lakki gartee niyyaan kiyya cibaadaa miti, takriima yookaan ta'ziima nama kanaati jedhe, laa, kufrima jechuudha gartaniitiin. Gayri rabbiitiif agartanii sujuuduun shirkiidha jechuudha agartanii shar'ii kenna keessatti. Rabbiin kenna maleekota maal jedhe? Aadamii gartaniitiin immoo sujuuda takriimaa jedheen. فسجدوا, tokkochillee duubatti nafne, maleeykonni gartanii sujuudan. Irraalleen turre, waytuma gartanii amrii rabbii dhagayan sujuudan. San maaltu gartaniitiin kenna? Faa'ii tana gartanii, faa'ii فسجدوا dalaalaa qabdi. Kalaama arabaa keessatti huruufnillee kalimaata dhiisaa jechuudha gartaniitiin immoo. Kalimaanni qabnu sadii himaa, ismii, fi'li, harfi himaa agartanii. Ismii fi fi'liin dalaalaa qabaachuun silaa zaahira agartanii, hatta huruufni illee gartaniitiin dalaalaa qabdi jechuudha. Maaliif? Asmaa maqoota kana wali hiiti, hadasa kana walitti hiiti jechaadha. Faa'iin فسجدوا tuni gartaniitiin immoo tunu tacqiiba jechuudha. Akkuma dhagayaniin sujuudanii jechaadha gartanii maleeykonni. Eenyuun malee? إلا إبليس, istisnaa'a keessaa godhe ilaala. Ibliisiin malee jechaadha gartanii. Ibliisoon sujuunne een sujuunne, istisnaa'ni nuun kenna agartanii. Agartanii maleeykonni ammoo gartanii marti sujuudu istisnaa'a kanatu kenna ammallee. Maaliif? لأن الاستثناء معيار العموم jechaadha gartanii. Umuumni dhufu malee gartanii istisnaa'ni gartaniitiin hin seenu gartaniitiin. Osoo istisnaa'ni kun ka jiraatuu baatu taate ibliisillee silaa gartanii keessa jira. Garuu keessaa baasee gartaniitiin immoo tun. Illaan agartanii adaata istisnaa'aati jechaadha. إلا إبليس jedhe gartaniitiin. Ibliisiin malee jechaadha gartaniitiin. Ibliis jechuun kun gartanii اسم أعجمي agartanii، والمانع agartanii غير مصروف، والمانع له من الصرف العلمية والعجمة agartanii. Maqaa ta'uu fi ajama ta'uu kanatu sarfi irraa dhooggaa jechaadha gartanii. Garuu asitti gaa mansuuba mafcuula mustasnaadha jechaadha gartaniitiin. Maleeykonni sujuudanii ibliisiin malee. أبى هو, ibliis ammoo gartaniitiin hin dide. Sujuuda dide jechaadha gartanii. واستكبر, sababaan dideef maali gartanii? Dinnaan maalirraa argamte? Hin boone jechaadha gartaniitiin. Sababaa gartanii musabbaba irratti gartaniitiin axxafee jechaadha. Gartanii diduun isaa kun maalirraa argame? Boonarraa argame jechaadha gartaniitiin immoo. عطف سبب على مسبب jechaadha gartanii. Diduun isaa kun boonarraa argame. Siinii fi taa'iin agartanii استكبر jettu tun ammoo gartanii ليست للطلب, asitti xalaban kennitu jechuudha. بل هي للمبالغة, asitti mubaalagaadha. Akka malee gartanii boonee jechuudha. Boona keessatti daangaa gahe jechuudha wanni inni dideef. Maal jedhe gartaniitiin immoo tunuugaa wanni inni irratti gartanii wanni inni dide amrii rabbii dide jechuudha. Abaa mafuulli isaa gartanii qabuula amrillah, amrii Rabbii qeebaluu dide. Ajaja gartanii usjuduu san agartaniitiin immootunu in dide jechaadha. Akkuma Rabbiinuu jedhe: "ما منعك أن تسجد agartanii لما خلقت بيدي" jedheen. Agartaniitiin sujuudurraa maaltu si dhooge? Gartaniitiin immootunu nama ani harka kiyya lamaaniin uume jedheen. Agartaniitiin Rabbi Aadamiin harka ufiitiin uume jechuu. لما خلقت بيدي agartanii harka lamaaniin agartaniitiin immootunu amrii Rabbii qeebaluu didee jechaadha. Agartanii usjuduu ajaja san fudhatuu dide, in boone, Aadam irratti boone jecha. Akkana jedhe: "أأسجد لمن خلقت طينا". Suuraa Israa'ii keessatti akka jedheen agartanii, ati dhokke irraa qamashte kanaaf sujuudaa jedheen. Agartaniitiin fadlii anatu irra qaba jechaadhaaf, akkamitti faadilli mafduulaaf sujuuda jechaadhaaf, barka caalu ka caalamuu gartanii akkamitti sujuudaadha? Agartaniitiin immoo qiyaasa godhe, qiyaasa faasida jechaadha, في مقابل النص jechaadha. والقياس في مقابل النص فاسد agartanii, فاسد الاعتبار jedhama. Agartaniitiin warri usulaa akka jedhanii وكان agartaniitiin intahe jechaadha. Sababa agartanii diduu kanaan, sababa boonuu kanaan, من الكافرين, kaafiran hin jenne bar. وكان agartanii kaafiran hin jenne, وكان من الكافرين jedhe. Jumlaa kuffaaraa keessa seenee jechuudha. Agartaniitiin immoo sababa agartaniitiin diduu kanaan, sababa boonuu kanaan agartaniitiin immootunu kuffaara irraa tahee jechaadha. Agartanii kaanaan asitti maanaa saaraati jechaadha. Agartaniitiin immootunu idan amrii Rabbii diduun agartaniitiin immootunu kufriidha jechaadha. Amrii Rabbii diduun kufriidha jechuudha. Amrii Rabbii irraa agartaniitiin boonuun kufriidha. Agartaniitiin immootunu boona jechuu kana Rasuulli fassaranii maal jedhan? Agartaniitiin immoo بطر الحق وغمط الناس jedhan. Agartanii boona jechuun بطر الحق gartaniitiin haqa gartaniitiin deebisuudha. وغمط الناس nama tuffatuudha jedhan, nama haqa saniin dhufe gartaniitiin. Boonni gartaniitiin immoo tunu hin barbaachisu jechaadha. Gartanii akkamitti boona namni dhoqqe irraa uumameetiin hin jedhe? Boonuun qabu jechaadha. Gartaniitiin immoo. Ayatoota tana keessa fawaa'ida hedduutu jira. Sanirraa gartaniitiin immoo tunu Rabbiin akka haasa'u arginee jirra jechuudha. Rabbiin hin dubbata. San maalirraa arganne? "قال يا آدم" jedheen Rabbiin agartanii. Qaalaan agartanii Allaahi jechaadha. Rabbiin kenna agartanii hin dubbata, dubbaturraa hin deemne jechuudha. Waan fedhe dubbata, wayita gartaniitiin hin fedhe dubbata jechaadha gartaniitiin immoo. Ammas lammaffaa wanni gartaniitiin immoo hubatuu qabnu as keessatti, gabrichi yoo gartaniitiin waa jalaa dhokatan, waan agartaniitiin Rabbi waan tokko uumeef yoo wallaale, yookaan waan Rabbiin agartanii itti ajaje tokko hikmaa yoo wallaaleetiin hin jedhe, waajibni isarra jiru aqlii fi gartaniitiin bir'ataa amrii Rabbii san qeebaluu qaba. Waan Rabbii gartanii dalagi jedheen san dalaguu qaba. Haa gartanii wajhiin hikmaallee isaa mul'atuu baatu. Hikmaallee haa wallaalu, aqarraruu qaba, fudhatuu qaba gartaniitiin immoo tunu. Wanni Rabbi itti na ajaje kun hikmaa qabdi jecha beekuu qaba gartaniitiin. Wanni Rabbi uume kun hikmaa qabdi, anillee wallaalu jechuu qaba gartanii. Akkasuma gartaniitiin immoo irraallee dubbanne, wanni ayatoota tana keessa argannu ilmiin fadli isiin qabdu gartaniitiin immoo tunu arganneetiin hin jirraa jechuudha. Fadlii gartaniitiin guddaa qabdii jechaadha. Gartaniitiin immoo ilmiin fadaa'illi isii asii miti jechaadha gartaniitiin immoo tunu. Kanaaf agartaniitiin darsii kenna yoo Rabbi fedhe asirratti dhaabnaadhaaf, agartanii haga darsii birootii walitti dachaanuu nagayaan nu turaa jedha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi faarfamaa faaruu mi'aawu, yaa mi'aawaa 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 akkam mi'aawu, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faaruun isaa mi'aawu. Ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu. Hammanni ollaa habiibii nu kaayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu. Ilahi ya Ilahi ya Allahu. Ilahi ya Ilahi.